biyya nuti keessatti aangoo darbuuf jiruuf jennee biyya biyya irratti kaasuu hin qabnu jecha. Dhaloonni dhufu maal nurraa barate jennee yaaduu qabna jecha. Dhugaan siniin jiraan. Maatiin illee ganda gandaa wal qoodee ijoolleesaa sammuu ijoolleesaa keessatti waan biraatti naqaa jira jecha. Waan nama mudate jiraana. Ijoollee keenya akkamitti guddisachaa jirra maatiin? Warri ijoollee qabdanis viidiyoo kana ilaaluu dandeessu ta'a. Warri ganaa ijoollee horattanis viidiyoo kana ilaalaa jirtu ta'a. Maatiin keenya ijoollee keenyaaf akkamitti dhaamsa akkamii qabna? Dhaloota har'aa kanaaf akkamitti dhaloonni amma jiru kan akkami gara fuulduraatti biyya Itoophiyaa kan amantaa keenya kan akkamitti gara fuulduraatti dabarsuu danda'u jennee yaaduu qabna jecha. Akkamitti dabarsuu laata? Waan hamaa ijoollee keenya gorsuu qabna? Waan yaraa ijoollee keenya gorsuu qabna? Akkas miti jaalala, tokkummaa, wal qoqqooduun akka hin jirre, sabni hunduu akka waliin caalu, namni hunduu nama sababa ta'eef, nama bichaa ijaa ta'eef kabajamuu akka qabu, ija Waaqayyoo fuulduratti namni hunduu tokko akka ta'e bichaa ijoollee keenya barsiisuu qabna jecha. Maddi dhala namaa hunduu addaam akka ta'e barsiisuu qabna. Malee lammii lammiidhaan, saba sabaan, biyya biyyaan, ganda gandaan qoonni ijoollee keenya guddisuu hin qabnu. Maal seetanii? Leengaddaanaanii asirratti fannoo koo argee mucaa daa'imadha. Daa'ima naannoo waggaa 6 darban hin seehu. Hiriyaa koo faana jira. Hiriyaan koo fannoon uffata ture. Yeroo hiriyaa koo kana ilaalu, hiriyaan koo fannoo waan hin uffanne inni saba biraati. Ani immoo waan fannoo uffadheef saba biraati. Akkas jedhee mucaan daa'imni xinnaa yeroo itti dubbatu jechaadha ilaalaame. Sababan fannoo uffadheef bichaa anaan saba biraati naan jedhee mucichi immoo sababan fannoo uffadheef saba biraati jedheen jechaadha saba biraa. Maatiin akkasittillee ijoollee isaanii mucaan ammanaa kun ofiisaan dubbata jedhee yaadu. Nuti ijoollee keenya akkamitti gorsaa jirra? Ijoollee keenyaaf dhaamsa maalii dabarsaa jirra? Naan jedhee kanaaf. Kanaafiyyuu ijoollee keenya gorsachuu qabna. Dhaloonni dhufu dhaloota sanyummaa irraa bilisa ta'e biyyaaf, sabaaf, namaaf ta'u kan gaarii yaadu ta'uu qaba jecha. Nutis immoo biyya keenya Itoophiyaa keessatti kan ta'aa jiru kanaaf adaraa bakka jirtanitti kadhadhaa. Biyya keenya Itoophiyaa nageenya ishii dhabdeetti barrisaa hammaachaa jira waan ta'eef biyya keenyaaf kadhachuu qabnaan dhaamsa kooti jechaadha. Aangoodhaaf jedhanii warroonni wal fixan, aangoodhaaf jedhanii ijoolleen barnootaaf deemanii karaa irratti hafan har'a eebbifamna, bor hojii qabanna jedhanii dargaggoonni dhumaa jiru. Haati deessee bu'aa jirti. Abbaan mucaasaa xaaree dafqee barsiifatee otoo bakka gaariidhaan hin gaatiin karaatti yeroo jalaa abbaan mataasaa gadi qabaa jira. Obboloonni obboleessi koo obboleettiin konaa baratte anaanis na barsiisti otoo jedhanii karaa irratti abdiin isaanii hawwiin isaanii hafaa jira. Kanaafiyyuu waliif yaaduu qabna jecha. Wal gargaaruu qabna. Kadhannaadhaan wal bira dhaabbachuu qabna jecha. Malee hamaa walitti yaaduu hin qabnu jecha. Kanaafiyyuu maatii Waaqayyoo ergaa koo kana naaf fudhadha. Ani beekeen miti natti dhagahameeti kanan dubbadhe yeroo hunda sanyummaan labsinu biyyi keenya Itoophiyaan tokkuma jechaadha. Wajjumaan bareenna waan ta'eef jechaadha. Aadaan keenya akkuma ta'etti eenyummaan keenya biyyi keenya tokko. Aadaan keenya immoo akkuma saba keenyaatti aadaa keenya yoo jaalanne iyyuu garuu biyya keenya Itoophiyaa irraa baanee jiraachuu hin dandeenyu jecha. Biyyi keenya Itoophiyaa waadaa biyya Dubroo Maariyaam kitaaba qulqulluu keessatti bakka 40 walitti kan waamamtedha. Kanaaf kana isinii dabarsaa. Ergaa kana ishee godhaa. Waaqayyo biyya keenya Itoophiyaa nagaa nuufaa taasisu, saba ishii nuufaa eegu. Egaa bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Yeroo hundallee isin affeereera. Kanumattaansee Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa akka kennuuf faarfannaa koo keessaa afaan Oromoodhaan kan jiru nagaan biyya keenyaaf, nagaan Itoophiyaadhaaf nufaa ergu Waaqayyo abbaan keenya kan jiru faarfannaa asumaanan isin affeera. Faarfannaa kana naaf dhaggeeffadha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waan na dhaggeeffattaniif galatooma. Nagaan biyya keenyaa.
sata si sate cimte rawa curan wakayo wamati soma sagadura uma shikadati Dache gulguleti kawari gambuta Biya taklai manot kanabba bedrosi Ebi sisi ume gufta iya Sasihi kadanna Mariami natini jiratta unda olifteto kabajanulatta eje nufa ergu wakayo panenya fanno sagabadu Adunya irati ini si mulisa Lufati wakayo fati ofopesi Ethiopia harkake wakayo tulkasi Nagan biya Kenya, nagan Ethiopia da Nagan biya Kenya, nagan Ethiopia da Nufa Thank you.